ጅረጅርቱ ሆርፍሶታ ዩቲዩብ ቻናል ኪያ ነጋን እሽኝ ፋባ የቱ ጀቻ ቪዲዮ ከምራቲን ወለቲ ዴብለጀ ረቹዳ አኩማ አርጋ ጅርተኔ ቹዳ ጅራኒ ካኩዳፊ ካኩዳፍ ከና አያና ቢቴፍ ሜ ካኩሞ አናንዱራ አርጌ ጅራና ነዋን ተቆቱ ከና አያናና ቢቴ ካኩዳፍ ኩንከና አያናቲ ከንካኩቲ ጀሬቪቲ ሲነጃይ ወርግተን ትይረ ሀማማካ አነራ ይሸዳ ያዱ ሙጫዳ ያዱቹ ከማስቲ ለጋምና ቆያቲ ማስቲ ለጋምና ሀዳ ኢስቴ ሙጫዳ ከምብት ከኮም ሙጫ ኮሽ ጀልቀው አንታ ደፍካ ከኮም ሀዲ ድርሲዱ ሀደሞ ሙጫዳ ሜካን ዱራ ሀዳፍ ግቦለቱ ይሰ ዱሪቲ ካን አመኮ አያነረቲ የሮ የሮቲ ከና ገራገራ ነማ ከና ለያነቲ ሳተው የሮ ግራ ሳተው አከን መቲ ሳተው ከና ገራገራቲ ከነማ ከነም ገሩ ሲቶ ጋሲዙ ካለ አንንቲ በር ካሜራተ ጭቡቴ ዋንካ ኮዳ ቢት ካነሰ እጫ ጋሲዙ ዳቀሙሲ ካኩሻፍ ብሪ ሀርካቲ ሸካረት ጎና አያና ካናፊ ሀቲ ከኮም ጋይና ፈንቀ በጅራ አናሞ ካን ማዱጊ ካናፊ ፈንዲሻ ይውያት ሲንሲጋ ናንደረ አደ ከኩ ፈባ ከኩ ኩኔ ፊ ፈንዲሻ ንጋ ጀነዲ ካን ማዱገ ማንም ወረ ሙጫሳ ቲብገሩ ብሪ ሀርካው ጀቺ ሴፊ ከኩ ገው ጋሃተ ኡ ሙጫኒ ከን መከኛ ካንኩፍ ካንዛ ዲዋንዴ ሙጫት ኢናፈቱን ደ ሙጫኪ ዲናፍተ ፈዩ አጀቱ ስንካሮፍተኒ ኢናፈቱን ዳለ አከምቲ ሃዳ ፉቶሂን ቪታሚን ሙጫዳ ቢታ ሃዳ ከኩክ ኢናፈሉ ለኩቱብ ዴ ኢናፈሉ ለኩቱብ ዴ ኩጋንሲኒ ጀዳማ አባማና ተቆቹ ለይሪ ተኮ ሃዳ መና ጎደቴ yo muchada she hadarra muchada yada duga waqa muchada yada alarge atio kuna jira arge ana atio ara deza dafanat goda cha jirti ka kunu dafa dafa ka qomiat boti malaga hisitota kenashi defte frachu dafete girigirinutkaftigirigiri bunu girigirinutkaftigirigiri kakuja argide dafi godifka malta dedmo raftu ራፉ ፈሙኩን ረቢያ ሸልለቲ አፍሰት እንትፈካደ ቱማማ ዳምብቲ አከምቲና ቢቴ ቻኒት ወሜ ነገር ጽፈተል ኮስቲ ኮስቲ ቆይ ጀራ ሂዴት አፍይረዩ ሂዲፍ ካስሪት አይከኩ ጫራንቲና ደደበክቱ የሮደር በማሲኒ ብሪሞር ማብናፊኒ እንየሞን ጋናርካ ቢቴፊ ሙጫምብሪ በብሪታ ታያን ሞወርቂ ምታብሉ ጋዋቃ የሮዲዮት ንርግት ወርቂ ምታፈንሞ ከነፈካታ ሲንጀላ ከነኒ አያና ካንካኩኒ kanka kochuda haye kuma laltaniga kenna jiranga kuda kenna ilaltani tochuda irito koyero mana dabu erga mucha godate percenti dibagutu kanni yadu mucha sati fita ሙጫሳቲፍ የሮሁንዱማ ሙጫሳቲፍ ያደመለ አደመናሳ በዳ ያዱ ፈቹ አርጊተን ኩኖይቹዳ ጉማጣሲ የሮባ ኤ አባመና ፊያቲ ማናም በከባ እተቹዳ ዮ ወልቲ ቡአንለ ሙጫኮቲፍ ጀዴ ጆሌኮቲፍ ጀዴ ወልንጀ አኒ ሙጫኮቲፍ ጀዴ ጆሌኮቲፍ ጀዴ ማለ ሄሞ ኢኒሞ ጆሌንኮ ማሊንቴ ማለ ዱባይ ዛኔቹ ጃለለ ዱራ ወሊ ቀበኒ ማልጎዱ ፉደኒ ጆሌ ሳኒረካው ጀቹ ሸኒሲ ጃለለ ፉቴቱ ጆሌ ሽረከሲ እንስ ፉዴ
ijoolleen rakaa'aa jechuudha. Haala kanaan jaalala walii qabanii mucaa isaanii irra kaa'u, ijoollee isaanii irra kaa'u. Ijoolleen isaanii sun immoo isaan gidduu jirti waan ta'eef sababa ijoollee sanaan immoo jaalalli isaanii walitti hidhamaa ta'a jechuudha. Akkas ta'a. Haati manaa fi abbaa manaa jaalalli isaanii akka kanatti jijjiiramaa jechuudha. Inni jijjiiramu dura osoo wal jaallatan, walii yaadan, innis isheedhaaf, isheenis isaaf isa yaaddu yeroo dhala godhatanii waan isaan godhan yaanni isaanii, yaaddoon isaanii, ilaalchi isaanii, waan hundi isaanii, hojiin isaanii mucaa isaaniif ta'a jechuudha. Daa'ima isaanii irra kaawwatu. Daa'ima isaanii keessa dhokataa jechuudha. Jaalalli isaanii karaa daa'ima isaanii ta'a. Kallattiidhaan hin ta'u jechuudha. Yaanni isaan walii qabanillee. Mucaa isaanii, ijoollee isaanii daa'ima isaanii sana keessa dhokata jaalalichi. Sababa sanaan isheenis kan baay'inaan yaaddu mucaadhaa fi daa'imaa fi innis baay'inaan kan yaadu daa'imaa fi garuu naanna'ee immoo jaalalichi jechuudha mucaa isaanii itti naanna'ee waan jiruuf isaaniinis walitti hidhee jira jechuudha. Akka kana ta'a jechuudha. Erga daa'ima godhatanii haati manaa fi abbaan manaa tokko jaalalli isaanii gara haala kanaan jijjiiramaa deema. Kanaaf yeroo baay'ee namoonni dhalli gidduu isaaniitti yeroo dhabamu baay'ee walitti bu'iinsa baay'eetu uumama jechuudha. Amma wal diigamfaatti ta'a. Namoonni baay'een jechuudha. Yoo dhalli gidduu isaanii jiru ta'e yeroo dheeraadhaaf dhalatoon argatiin fa'aa yoo turan. Jaalalli gidduu isaanii jiru hin haphata wal jeequ wanta baay'ee jira jechuudha. Haga wal adda bahutti illee warri adeeman jiru jechuudha. Kanaafuu jaalalli bifa kanaan jijjiiramaa deema. Akkanumaan hin ta'a jechuudha. Akka duraanii miti jechuudha. Akkuma argitanii jiraan amma duraa ana arge malee dura kakuun argine. Garuu inni kan itti yaadee ayyaanaaf jedhee kan waan kana qabatee dhufe immoo kakuudhaaf. Mi'aanuu isa keessa hin jiru maa namaana yaanna namaanaaf hin. Yaanni isaa hundumtuu amma mucaarra jira jechuudha. Karaa biraatiin. Kanas hin jedhaa gaa. Kennaa ayyaana keenya kana fakkaatti mana keenyaati waan kana kakuudhaaf kenname. Ayyaana saala haala gaariidhaan dabarsaa jirra. Gammachuudhaan. Boqonnaadhaan, nyaannee dhuguudhaan, galateeffachuudhaan ayyaana bifa kanaan dabarsaa jirra. Isinillee yeroo dhufu, bara dhufu, yeroo dhufutti ayyaana akka dabarsitan maatii keessanii, biyya keessanitti nama jaallattan waliin galtanii akka dabarsitan. Hawwii ani isinii qabuun isiniin jedha. Chaawu chaawu.